Yoo gaaffii 26ffaa kana ilaalle akkas jedha. Let Z be a complex number such that jedhee modulusii kana kenneera equals to jedhee 2i times conjugate of 2 minus I. Then the modulus of Z is equals to jedha. Modulus of Z is equals to jedha. Kanaaf mi'a hojjennu gaaffii 26ffaa kana yoo ilaalle kennamu asaarraati. This says question number 26, solution to question number 26 yaa hojjennu. 26 yoo hojjenne 26ffaa hojjechuudhaaf deemaa jirra. Akkas jedha modulus of 3z over minus 4 plus 3i equals to 2 minus I times conjugate of 2 minus I jedha. Conjugate mataa keessatti irra keessatti conjugate qaba. Conjugate ishee kana jechuudha. Kanaaf conjugate qaba. Raddana irratti conjugate qabda jechuudha. Conjugate kun immoo modulushiidha. So this is equals to maal gochuu dandeenya? Behavior amaloota modulusii keessaa tokko jijjiru isa fayyadamna. Modulus of z over sakana modulus iddoo lamatti gochuu dandeenya. 4 plus 3i gochuu dandeenya. Qoqqooduu dandeenya. Gararraaf gajjallaatti qooduu dandeenya jechuudha. Times 2 minus I times 2 plus I jechuu dandeenya. Kanaaf modulus inni kara jalaa jiru kuni modulus of z 3z is over kana modulus in kana square root of minus 4 square is 16 3 square is equals to 9 minus 4 square in 16 ida 3 square in 9 ida which is equals to 2 square plus 1 square. Yeroo darbe ilaalleerra kana yoo complex number lama wala baay'isee seera kana fayyadamnaa jenne x minus x plus yi times x minus yi ni yeroo hundumaa this is equals to x square plus y square dha jennee yeroo darbe ilaalleerra. Kanaafiyyuu metodii makanaanii 2 minus I times 2 plus I ni 2 square plus 1 square coefficient of x is coefficient of I is 1 square jenna jechuudha. So this is equals to modulus of 3z over square root of 25 is equals to 2 square plus 1 square which is equals to 5 jechuudha. So this is equals to square root of 25 in 5 ida. So 3z is equals to as 5 ba crisscross yoo goone 5 times 5 is equals to 25. So modulus of 3z kana immoo akkas gochuu dandeenya. Modulus of 3 times modulus of z is equals to 25 jechuu dandeenya. Modulus of 3 ni 3 dhaan ba'a. 3 times modulus of z is equals to 25. Modulus of z is equals to 25 over 3 jenna jechuudha. Kanaafiyyuu deebiin keenya 25 over 3 ta'a jechuudha modulus of z. Kanaaf akkasittiin step kanaanii modulus of z addana kana salamatti kenname kana modulus of z kana salamatti kennamee jiru kan akkasittiin kennamee jiru irraaf jalaan kennamee jiru hin qoqqoonnaa. Numeraatorii fi denominaatoriitti qoqqoonna. Modulusii kana iddoo lamatti qoqqoonna. Deebisnee modulus of kanaa fudhannaa. Modulus of z is 25 dha. Square root of 25 is 5 times 5 is 25 jenna. Modulus of 3 times z immoo iddoo lamatti qoonnaa. Modulus of 3 modulus of z itti qoonnaa. Modulus of 3 dha. Times modulus of z equals to 25 over 3 which is equals to modulus of z is equals to 25 over 3 dha. Deebii koo keessa gaafa dhaqee ilaalu deebiin koo a irra 25 over 3 jedha. Kanaaf deebiin koo directly gara a irra jira jechuudha. Kanaaf deebiin koo a ta'a jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Thank you.